Walitti qabde osoo dhirsi kee hojii dhuunfaa danda'ee kan sii banu ta'e, asirratti TikTok irratti maallaqa hojii ittiin banachuuf walitti qabadhe na jalaa gubate jettee hin dubbattu ture. TikTokii kanarratti osoo dhirsi kee nama hojii qabu ta'e, nama irree qabu ta'e, maa innuu siin banu? ውጭ ሀገር እኮ ነው ያለው፣ ዲያስፖራ እኮ ነው ያለው። አንድ 3000፣ አንድ 3000 ብር አላልኩም፣ ዶላር ዶላር። እኔ ከ5000 ነው የኔ ወጪ የሚንቀሳቀሰው። ለዛ ነው ዶላር የምጠራብሽ። Si galee? Dhirsi kee odoo kan si kennu, odoo kan si jiraachisu ta'e, si jiraachisuuf dandeettii osoo qabaate, maallaqa asirratti walitti qabadhe hojii wayii ittiin banadha jedhe na jalaa gubate akkas na gootanii hin jettu ture. Ani odoo si ta'e hin dubbadhu. Maallaqa Oromoon naa kenne asirratti na jalaa gubatee hin dubbadhu, because kadhaadha. Kanaaf isin hin dabarre, isin warra Kaayiroo keessa jiraattan. Kanaaf waggaa kudha meeqa biyya san keessa jiraattanii wayii biyya san keessa hin baatan, wayii biyya san keessatti waan keessan qabaattanii isin hin dabartu. Maallaquma sadaqaa sadaq በሰደቃ አያልፍላችሁ። Namni dafqa ofiitiin guddata. Dhugaa Rabbii, dafqa ofiitiin guddata. Kanaaf guddattee bakkee tokko hin geessu. Bakka kanaaf guddattee bakka tokko hin geessu. Asii achi yoo jette qarxam. Maaliif? Ati itti dadhabdee hin finne. Wanti barakaa sii qabu waan ati itti dadhabdee fiddee wanti barakaa qabu. Kuni ganzaba uummataati. Kaan zinaa dalagee fide, kaan haraamaan fide, kaan hatee fide, daasseetti sirra dalagama. Allaqa. Geemii taphachuuf. Marroo marroo marroo. Geemii taphachuuf. Geemiin taphatamee galame. Alaabaa abaa'oo kennaa kenname jedhame. Amma wanti sun hundi hin jiru. Suuraa gootota Oromoo hojjisiisanii fannisan sun amma hundi sassaabame, baaskeetti keessa darbame. Because faayidaa sun taree jira. Itti fayyadamanii dhumate, bira darbee jira. Daasseet suuraa Hacaaluu qofatu hafee fannifamee jira. Akkasumatti suuraa Hacaalullee kaasiisiin jechaan jira. Kaasi. Hin fannisiin mana san keessatti. Hacaaluu jaalattee, kaayyoo isaa jaalattee miti bara. Ittiin kadhachuufi. Sadaqaa ittiin kadhatachuufi. Si galee? Ati bar gaafa giiftiif jettee qayeetti dhalatte nama waakkateedhaati. Si galee? Giiftiif jettee qayeetti dhalate nama waakkateedhaati. Uummata Oromoo miti, sabni biraa warqiidha jedhee ragaa ba'uuf. Uummata kee nama waakkateedhaati. Giiftiif jetta. Har'a immoo kaleessa as deebitee Harargee taate. Akkamitti taate? Kanaan dura maa waakkatte? Isaanuma bara. Oromoo miti, sabni biraa uummata Harargeeti jaalalaaf kabaja isaaniitiif. Dirree dirree jedhanii sirbaniif. Si galee? Uummata jaalatamaa, uummata warqii araadaa ናቸው. Si galee? Isaan san kaleessa hin waakkatte. Maaliif jecha? Giiftiif jecha. Hantuuta duutee fi adurree as keessa deemaa bultu jecha hin waakkatte uummata sani. Ana haadha tiyyatu Harargeedha jette. Har'a immoo abbaadhaan taate. Rakkoon qabu, eessattuu dhaladhu, Oromoon Oromoodha. Garuu qa'eetti dhalatan, qaree qa'ee handhuurri ofii itti awwaalame hin waakkatan. Du'een bada kaa? Du'een bada. Si galee? Qa'ee handhuurri ofii itti awwaalame hin waakkatamu. Sanuu Harargee gowwaa. Ati hin beektu kaa, ati mana barumsaa keessa dhaquu miti, bokkaa jalatti hin dheessine. Attaaqemu. Saniin dura ani Harargee miti. Isin hin jaaladhu, maqaa koo hin dhayinaa jettee turte. Geemii rammee malkaa booda immoo as deebi'ani. Geemii rammee malkaa booda immoo as deebi'anii mastaawoqiyaa hojjisiifatanii ani na aarsaniiti malee ani uummata kiyyanin jaaladha. Geemii taphachuuf yeroo. Geemiin rammee malkaa si inaafsise. You understand? Ana si beeka. Geemiin rammee malkaa si inaafsise. Ergasii geemii beellamaa qabatte mitiire? Geemii rammee malkaa argiteeti. Indee Harargeen akkanatti giiftii kennanii edaa, odoo kana nyaatin na jala darbee. Iyyeeyyee malee. Iyyeeyyee malee na shukku anchi. Iyyeeyyee malee. Harargee odoon akkatti nyaata. Tokko tokko immoo hin kijibu jedhe bara shimeen. Hin tarsa'a jedhe. Tarsa'uu sanuu. Kadhattee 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 iyyuu ta'uu hin dandeessu. Si galee? Namni jaalatee kennee dhiise akkanuma jaalatama waa sii kenneef miti. Qa'ee irraa dhalatte qa'ee handhuurri kee itti awwaalame uummata kee akkanuma jaalatta. Giiftii sii kennaniif miti, miidiyaa irra si deeggaraniif miti, si qeeqaniif miti, ati kan isaanii waan taateef si qeeqan baay'isawwee. Kan isaa kee odoo hin seenin adurree Oromoo, lukkuu Oromoo, hantuuta duutuu osoo hin kadhatin torbee tokko taa'e. Taa'ime. Waan ati waan moodees hin bitattu iyyuu hin qabdu warkiisii kee keessa. Follow wal godha, follow guddifadha, akkas godha. Dhaloota kana wayii isin hin baranne seenaa Oromoo, wayii isin seenaa hin barsiisne, wayii uummata kana tokko hin goone. Har'a immoo as deebite Harargeen bara akkasii, Harargeen bara akkasii. Gaafa namni waan tokko isinitti dubbatu fiigdanii ganda jala, fiigdanii ganda jala, fiigdanii kuunnoo garas. Maaliif waan nyaatan barbaaddan kaa? Nyaattanii garaan qabdan chiggaaraamoo ta'e isin. Si galee namni kiisii ofiitii nyaatee quufa. Abbee nuti cooma murannee nyaanna. Ecc. Icc. Cooma murannee nyaanna nuti warra keenya biratti hiriire. Biyyaa'uu kan baane dalagnee fooyya'uuf malee teenya ijji kan abbaa qabus kan abbaa hin qabnes kan fayyaa qabu kan fayyaa hin qabnes kan beeknes beekanis wallaalanis ijji isaan haa garafuufi miti bara. Kan biyyaa bayani dalaguufi gadi jedhee dafqaan buluun nama boonsa malee nama hin saalfachiisu. Kadhaan immoo nama saalfachiisa. Eessattuu model sin godhu, eessattuu leader sin godhu. That's it አለቀ። Akkanumatti kadhattu ለማኝ ተብለሽ ትሰደቢያለሽ በየሄድሽበት። Si galee gursummeettittiin torba tokkoof TikTokii seentee hin kadhatin. Si galee ati bar nama nama irraa ulfaa'ee ulfasaa garaa keessa obbaase my brother jedhee ko nama Facebook irratti post godhu kan ishii bar kan ishii bar eessayyuu hin jiru bar kan ishii eessayyuu hin jiru. You are a strong woman. Wui, yaa Rabbi dakilak. Namni akkamitti nama irraa ulfaa'e my brother jedhee post godhatu. Ani ex kiyya meeqaan inni fira ta'a ture silaa laphee akka keetii kana odoo qabaadhe. Ayi garaa dhiifamaa hin qabnu bar nuti. Garaa dhiifamaa hin qabnu nuti. Waan akkasiiti. Gama Kaayiroo informationii baay'een qaba hin haasa'u malee. Kana boodallee hin baasisin haraama. Si galee umurii kanaan zinaan dalagin salaati. Halkanii guyyaa fuula rabbii dura dhaabbadhu ati. Dhala kee maqaabira keessa baadiyyaa keessa jiraachistu san immoo fooyyessi. Fooyyessi. Bakkee nagaa isaan jiraachisi. Ittiin booni jiraadhu. Ijoollee koo jedhiiti. Ani amma ijoollee kiyya kanan dhoksee jiraachisu xiqqoo hanga guddataniifitti fuulli isaanii social mediadhaaf hin madaalu ammaaf daa'ima. Gaafa umuriin isaanii 18 guute garuu TikTokis ta'e የትኛውን platform banatanii fayyadamuu jechuudha. Hin dhoksu ani. Dhala koo ittiin nan boona. Ati nama dhala kee dhoksuudha bar. Gursummeetti tiyya. Intalli Beerut suni maaluma barbaaddi? Magaajaa. Deemi ispoortii hojjedhu. Garaa kee farsii hoolaa qalanii san diet godhi. That's it. Mazafzafaadha nyaata nyaachuu dhiisiti sa'aan irra nyaadhu. Ganama yoo kaate akka kaateen ati gursummeetti tiyya. Number one ganama akka hirriba kaateen ati dura ilkaan kee ergadhu. Achirraa yoo deebite fuula kee dhiqadhu. Dura fuula hin dhiqatin immoo ergasii ilkaan hin rigatin. Maaliif baakteeriyaan afaan kee keessa jiran fuula kee maadaatiidhaan balleessan. So what? Dura ilkaan rigattee achi booda fuula dhiqatta. San booda bishaan haayilaandii tokko hin dhugda garaa duwwaatti. Barandaa irratti bahi qucubidikki gangaladhu fooqirraa of darbii akka feete ta'iiti qaama dubartii qabaadhu. Harka akkanaa kana fa'aa qabaadhu laala. Sanuumooyyuu qeessa tokko sakka'atanii haadhatii hijaaba kana rabbiitti itti fuudhe hijaaba kana uffatanii asirra. Qeessi bara asirraan sakkaa'ame akkami salaatta? Hin salaattu isin. Ishiin sunoo hin salaatti habibi. Tell me. Takkaan ishii ilmi hin qabdu bara. You okay? Isinii galee haadha qaba haadha irraa dhalante kabajamtuu waan qabuuf yeegiddi shamarran kabajuun narra jira. Haadha kiyya waan akka kabajaniif jechuudha tan namaan tuqu. Obboleettii tiyya akka naa kabaje waan barbaaduuf tan namaan tuqu. Ka silaa bar ka silaa jaartii isaa namni Booda tiktookii keessatti if ilaaluu hin dandeenyu. Ifanni wallaahi. Wallaahi billaahi waan du'e nu waraabanii nu waraabanii akkam godha Ifanni arsanii nama san jedhu. nu waraabanii kaa'anii. Wanta achi irraa baatu kam asirree tan dhagaa ture asiin dhagaa wala. Inshaallah. Turu. Jaartii akkana akkana jedha. Warra balkaa baasii qabsiisa. Deemi fatoo keetti uumama fuula keetti fatoo kiyyaaf kan kee akkana wal bira qabi yoo isiin kiyyan filatin an dhiiraa miti. Jaartii tan teetu. Jaartii teetu jechuudha. Yaa Rabbii kiyyoo. Mene marroo dhaqa alaalchisa uummata. Waan namaan Hidhinnaa giba mana gali dhugaa siin jedha. iPhone silkii harkaa qabdu siin fayyadamtu irraa fuudhi. Achi keessatti yoo ati seefii fatoo kiyyaa argi wayii dammoo yoo inni nagar kaa achi keessatti hin argatin ibsaan dhugaa miti. Dhugaa sitti himu. Qafoo isii keessaa yoo ati seefii hin argatin ka isiin seef goote keetti. Ka durii illee haa ta'u. Anteen iyyaayyee fatoo kiyya. Salphanni kana. Waa baay'ee godhamu deema bakka. Innaa Dhaabbe wallaahi. Wallaahi. Baalagee dadhabne bannaate. Baalagee baalagee jedhanii yoo itti himin hin taatu. Oh. Dhiis dhiis. Na dubbisime. Dhiisati. Bari hin dadhabne hanisha. Hin dadhabne nama kana dadhabe. Maarin si bazaa himarraa jette amaarri. Ni galee. Wallaahi. Tarat tarat. Beetu uummata sintenya. Wallaahi. Utubaan isa haga dhiisanii haga dhiiban qaba bara. Haga dhiisan. Haga dhiiban haga dhiisan qaba. Oromoon illee jetteerti mammaaksa. Amma tun bari baajina calaan Ishee ishee. qulqulluun bishaan dhiisa yoo taate malee manni kun sila akka namattuu galuufii qaba. Baru waan silaa dubartiin qabdee nun du'aa siin jedha. Wallaahi meeqa meeqa qajara micciirtee biddilibsi jala keettattu siin rakkisa. Tiraasina saraarraatee addunyaa miti. Waalaikum salaam Abdisha. Rakkoon wallaahi. Rakkoon wallaahi rakkanni uummata kana wallaahi. An fataa isinit jedha wallaahi billaahi. Nama aarullee miti dafee garuu አንዳንዴ መናገር አስፈላጊ ነው። ጊዜ takka takka dubbachuun gaariidha deebii ofirraa deebisuuf. Namni yoo callise waan namni deebii hin deebisne itti fakkaata namni kennu kun isinii galee. Aarif ነው aarif sullat. Maraayyuu keessa warra rakkoo ibsishaa irraa qabdan. Warra rakkoo irraa qabdan. Tuffadhu dhiisa qaama dhiisa. Tuffannee dhiisnee bira tarree tuffannee dhiisnee bira tarree na tuffatanii hin beeku nan ish. Deema amma viidiyoo gadi bu'aati follow tolchaam jettee akkaawuntii ishii. Namni 1000 fe'e asitti follow godhaa dafaati namni martuu irratti hojjedhaa guddisaa fi. Fiigaa sana. Fiiga sanuun dhaabatina. Lolaa haasa'aa Miqqanyaa fi haasida dadhabne haasida baay'ate. Tuttee kana gubbaa. Fiigaa. Warroonni histii hin qabne deema warroonni hinaaffaa hin qabne hundumti keessanuu. Jaalalaa fikirii kabajaa waliin isin gaafanne. Kabajamoo faamiloota keenyaa. Namni tokko rispeektii argatuuf kabajaa argatuuf dursitee nama kabajuu qaba. Dursitee yoo nama kabajje kabajamta. Kabajaa fi teessoo hambatuuf jala eegalan. Na kabaja yoo itti na kabaje yoo itti si kabaje na kabaje. Yoo nan kabajaanis sin kabaja jechuudha. I don't care. በዚህ ከመጣ እኔም እዚህ አስመጣለሁ ማለት ነው። Isinii galee dhiifamallee Amaariffi kun xiqqoo xiqqoo wal keessa nu argaadha. Tokko tokko amma waan jaalannee haasofnu faasa'ee amma utaajjaa beetanii. Aariin nu taphataara. Aaritti wal keessa nu argaa oofu. Sinninnaaddan hindi. Aariin nu taphataara. Aarii waan nama godhe. Ni amma ከአንድ ቢሊዮን አንድ ሰው ብቀነስ አይቆጨኝም እኮ። አንድ ሚሊዮን tokko keessa namni tokko yoo qannasu homaa rakkoo hin qabu warra. Itti qannas minusii namni tokko yoo qannas akkanuma. 99 keessaa 10, 100 keessaa 10 namni minusii wannoodha. Isinii galee? Warra gimmaashaati. Gimmaasha uumamni isaatu gimmaasha. Warra ji'a afurii. Warra ji'a afuriiti. Baala Dhiira jaalatan tokko yoo inni isin bira hin jiraanne, yoo jaalatanii dhuguma jaalalli isin irraa qabe, biyya taa'ee birri natti ergisiin jedha. Yoo na jaalatte birrii haganaa naa kenni, birrii haganaa nu ergaa, rakkadhe akkana ta'e rakkoo akkasii keessa itti ergin obboleetti akira. Itti ergin. Baalagee dhiiraa miti wanda ilmi dhiiraa akkamitti shamara birrii gaafata biyya taa'ee? Not good. Wallahi. Ilmi dhiiraa gabbee dhagaa baatee hin dalagatu. Fikiriin si qabdee fi fuutee birrii itti ergita obboleettiti. Haadha abbaa keetiin kennitu. Achi taa'ee birrii tee nyaatee si taphata warabbal. Wallahi. Gaafa inni si gaafate dhuguma jaalalli yoo isin walirraa isin qabee jaalattee keessa mana deebuu dadhabde. Gaafa inni waan akkanaa si gaafate deem dalagadhu dhii. Jaalalti giddi birriidhaan yoo birriin kennin nan jaalattu, yoo birriin aan argin akkasii akkanaa ምናምን jedhee jaalala isin as faraarraanan awwalumaa isin hin jaalatu warabbal kaaba. Wallaahi awwalumayyuu isin hin jaalatu. Namoota tokko tokko jira, wallaahi ani yeroo baay'een argaa shamarran teenya nama hedduu akkasii gooti ijoolleen. Birrii naa ergisiin jedha. Yookiin akkana akkana rakkadhee rakkoo akkana keessa jira, waan akkanaati, waan akkana na ergi, maali naa godhi siin jedha. Kaza ergasii yoo ati nammoo hin qabu maali jetteen, ati qarayyuu nan jaalattu, ati akkana maali ምናምን anas si jaalata bakka maali ati kana dhugaa hooti haasaa kana laalte dhugumaan mucaan kun naan jaalata maali jettee birrii waggaa meeqa achi distii namaatii fi giddaa namaa dhiqaa oolti fuutee itti ergita. Obboleessa fataa jedhee ta biraa waliin biyya taa'ee qama'ee achi gadi bahee si waliin haasa'a malee tokkochi isaa biyya taa'ee siin haasayaa adda isaa jechuudha, dhuguma si jaalate wannan jedhu jechuudha. Dhugaan jiru kana. Wallaahi.